abban kunniin beektan isaanii adiidii ture akka tasaa alatti beekaa gurraacha beektanii. Gurbaa otoon harkin heerumteeti gurbaan gurraacha. Jechuun araba biratti olaaltan gurraachuma akka magaala diimaallee yoo ta'e. Araati arabaa hojimaa waliin laalta gurbaa fi araba waliin fiddaate hayyee oofime. Kan waggaa tokko mana araban hojjataa ture alas waan tokkos namatti abashaas waan tokko illee hin argine ture egaa waggaa tokko guutuu mana keessatti maaluma araba kanan argaa ture waan araba guyyuu ijaan laaltuuf diimaa araba diimaa waan laaltuuf gizee mucaan si dhufee si gurraachome jechuudha. Akkasuma dhugama jirtu sheek. Hayyee. Arrarraa silkii kiyyarratti hin dawwalin jedhee silkii inni beeku cufeen. Eega isaa agarte booda moo? Bakka biraazariin mucaan abbeeraa kootis na kadhatee namni jibbaatee nama akkanaas hin heeru modee goota jireenya gaarii jaalcha qabeenya akkana qabaan qabeenya irraa dhimma hin qabuun jedhee lollee dawwalee maatii mate akkana himatee abbaan koo dawwalee na gaafannaa hin barbaadu ni kaasaan irraa buusa hin abbaasiyaa. Hayyee. Solee bu'aatti birrii 20 fuudha balleessaa itti birrii 20 eessaa fuudha narra koon qabu birrii 20 anan kafalaa birrii warra kafalaatiin kanarraa isaan jedheen. Hayyee. Isa booddee sheeka birrii 20 abbaa koo irratti ergeerra taayii kanarraa xumuraannaan abbaan kiyyas birrii isaanii fuudhee waamee koota birrii keessan fuudhaa irra mucaan isin hin barbaanne dirqama miti jedhee inni danii beektanii sheeka isin nama akkanaaf nama abbaa kabajamaa akkanaan argine nuti soddummaa keessatti irraa daccisuun barbaannu birrii fudhannu mucatti matee sun xiqqoo nu kennitan malee abadan hin fudhannu dhanii dadhabanii birrii fudhachuu didanii. Tabiraa nu kannaa jaanii. Isinirraa cibsuun barbaannu namummaan akka isiniituu hin jiru soddummaa isinirraan fagaadhu isin duddayyuu mucatti obboleettiin hin jirtu isin ulaadhaa isinuuf kennaa jira. Hindi di abbaan kiyyan barbaadu hindi danii akkasi bakka biyyattiin booda ibsiyettee akkasitti hoggaadha booda erga turanii booddee maati jedhe mucaan kun sargii godhaa akkas godhaa akkasi godhaa na gurguraa na abbaan kiyya laichaan poolisoota akkasiin barbaadu sargii barbaadda yoo taasaan sargii daggafachuu hin barbaadu akkasuma shariyaanii kaa godhina godhanii akkasii kenna kana dhalaan waan tokko wanta isin sargii godhu hin jiru jedhee achirratti wal dhaabanii mucaanis aaree intala biraa fuudhee ishee. Aaree intala biraa fuudhee ayyee. Invittu usaati dheereessite ayyee. Amma kan birriin sun ishee kan kafalamne mucaan akkasi gardarbaanne anis nama walitti heerume birriin sun akkasumatti haftee beektanii sheeka. Hai gurbaan siniikne duuba kamuu heerumtaati. Lakka mucaan hiika jedhe warra dawwalee bakka eegsiin illee barbaadode abbaan kiyyallee obboleeyyallee dubbatanii maatiin isaallee dubbatee achumatti xumuramte dubbiin kiyyaafta isaa hiikamte. Amma birrii 20 san hin kannamneedha akkasii migaafin ta'e. Sheeka. 20 san birrii 20. Birrii 20 san sa'aatii abbaan kiyya kadhatetti hin didanii booddee akkasuma akkas taatee baddeen kafalamne birrii suni amma yaaraam akkam birrii sana dirqama kennuu dura jira. Yoo jaalatanii dhiisan gaanuma dhiisan bakka yoo jaalatanii dhiisan lakkin furannu jaanii yoo didan umaa. Intala biraa nu kennaa jedhanii yeroo sanitti beektan intala kennaa isinirraan cinnoodhanii didanii. Intala biraa sanillee ka diddanii biree isinis innillee intala biraa fuudheemi. Isin amma erga kennanii fi kaanii dhiisee kumaata biraa fuudhee sheeka. Isin amma birrii 20 firraa agartee fuudhaatii warraa geessa warra gurbaati gurbaa dubbisa. Akkas. Dirqama geessuu qabnaaf. Asilao waan namaa nyaachuu ta'a. Laun. Dirqama geessuu qabdan.